jedheeti gammeen ijoo torbamee qabadeesse gammamee cinaa qaarra mukuna fudhee hirkaasa keessa. Gammachuu ta'e hin beeku naaf hin galle akkisa harroon addaate gammee yeroo qanuun fokkisa. Dhiifama wayinaa qalbii kooti nagaan irraanfadhe naa irraanfadhe duuti. Mata dureen duraa inni jalqabaa dursi waan hundumtuu nagaa ta'uu qaba. Kanaaf tattamaan dhaloonni lafa keessa hunduma keessaniif nagaa kun dhiyeessa. Tokko lama jedhu amantoonni martuu nagaa siin gaafata ashama akkam jirtu. Yeroo naan ayyamu siin dubbisuu dhufe asumatti nagaa siin gaafadha gadiitti gadduufee. Nagaadhaan yeroo isinis mishirroonni marti mushurraadhaa jedhama mama sanoon koorti. Siirasii taasise teessii fuula sheeroon ilaalu maalan jaja kan masoo gammeenii kan caalu. Gamba dhiitaa yaabbee taateetta abbaa warraa sichi immoo na irraa fatiin kaa silkii immoo kaasinarraa. Wal saalfachuun asii yoo dhufe dangatiin gaayaa jiru sichi abbaa baluu malee gamme jechuun hin jiru. Ilaammee gaa gammee ko gammachuu rakunnaanis na gammachiisa. Mi'a meen jedhaa fudhaa kakkaasheen sin eebbisa. Silaallee ol eebbisuun gurguddaa irraa baqeedha. Maanis ijoollee miti kunoo qabaaree. Akkuma jalqabni keessan bareede dhumni keessan haa bareedu. Karaatti dhufee acabu sin qabuuf kan arreedu. Jaalala malee jibbisin gidduudhaan margiini qaawwa keessan goomattu famattuu hin argiini. Isheen sin ammeessuudhaaf baattii wal keessa fuutu otuu isheen oduu fi bookeen afaan ishee aduutu. Isheen dhagaa sin hawwattee yeroo hundaa sinitti wachuu ilkaan ishee damoogoree arraaba ishee haqamanti. Nama sin gargaaree immoo hammatee sin guddisu dachaan isa gargaare waaqayyo isaa eebbisu. Waaqayyo kan sodaatu dhoksaa baraa kan argu biyyaa fi eebba kan ta'u sin gidduudhaati amargu. Akkuma Yoosef abjuu sirrii kan baatu jibba keessan gidduudhaati waaqa isiniif haa laatu. Qabeenyaanis dagaagaa dallaan keessan ameessaa booranni keessan jabbii. Bonaaganna ammaara kaawwadhaa buusaa jirbii kanarra kan caalummoon siniif haa laatu qalbii. Egaa walaloo koo xumuree dhaqixxaa'uudhaaf yaade isa sila raajiin dubbatan irratti aaree waa kadhachuu barbaade. Silaa garaa bal'adhee namatti si himadhu waaqa kun dhageessaa waa tokko si kadhadhu. Addabbii finni laattee qofummaa isaa jibbitee anoo jooraate qofaa godha eenyutti na kennite. Anuu dhugaan sii ta'a gaafan gargaartu gadhu akkuma gammee yaadatte naanis na yaadadhu. Atoo hundumaa qabda maatii meesii harka inni gammee dhaabbatte naafis naaf kenni kaa. Ishee kanaa hundumaa amala koo dandeessu. Ishee yeroo biddeen nyaadhu nyaata afaan na keessa. Buufaa tokkos moondiskiin bitaa fi amalli ishee bareeddu ishee yeroo bakkeedhaa galu olaanaan tarreeddu. Ishee al tokko dagattee namatti na namanne. Ishee al tokkitti dagattee namatti na namanne. Ishee yoo mana jiru bishaan yoo qammasne. Ishee akka daa'imaa ija keessa na ilaaltu. Ishee akka qaawwamnaan siyaasa hawwaattu. Ofummaan gaarii miti afaan keetti dubbate anoo si eegaan jira maal taayoo naa kennite. Ishee hojiin ishee martuu wal qixxaatu akka hitti akkuma feetetti gooftaa raasii gara qofuuti.
baay'ee dhibamee miti ibsitii baacuun maleessa anaaf yaaddeena waaqayyoo naa qopheessa. Egaa wallee koo beezii calishaallee dogongora yoo qabaadhe yikirtaa biyyaallu. Maqaa koo barbaannan siyaa qixxaalaallu waan dhageeffadhe limaama sagginaalluu. Dubbiin dheedheessineeti dubbiin koo qabaadduudha akka gommaa fajaaji dogongoroo qabaadhefu ana uffan shaaraaji. Ulfaadhaa galatoomaa xumureeraa karaa koo baay'isee sin jaalladha rabbiin arga garaa koo. Waammoo sinitti madduu amalan qabu keessa dhaqee taa'uufan jedha amilee na geggeessa.